sabni guddaan Itoophiyaa sirna galateeffannaa geggeesse mata duree jiruun toora marsareetii isaa irratti kan maxxanse Daily Mail. Oromoonni ayyaana waggaatti kabajatan kanaaf magaalaa muummittiitti kan wal argan yeroo jalqabaatiif jeem. Ayyaanni irreecha dhuma waqtii roobaa booda kan geggeeffamu ta'uu ibse inni barana jala bultii guyyaa jimmataarraa jalqabuudhaan bifa owwaadhaan kan kabajame ta'uu Daily Mail gabaaseeti jira. Dhumaati oraarsadee bara faranjoota 2016 yaadachiisuun odeessa isaa kan jalqabe Reuters immoo ayyaanni barana bifa miidhagaadhaan kabajamu addeessee jira. Oromoonni waggaa 150 booda magaalaa muummittiitti ayyaana kabajatan kanarratti hirmaachuudhaaf konkolaataa fi miilaan Oromiyaa guuturraa gama Finfinneetti alaabaan miidhaganii dhiichisaa akka imalan Reuters dubbatee jira. Dubbistoota addunyaa baay'ee kan qabu miidiyaan Ameerikaa guddichi Washington Post ayyaanichi nagaya kan labsuudha jechuudhaan ragaa bahee jira. Irreechaan sirna galateeffannaa Oromoo ta'uu kan yaadachiise Washington Post sabaa fi sablammoonni biraatis miidhagina ayyaanichaa akka ta'an ibsuudhaan uwwisa bal'aa laatee jira. Washington Post kan waabeeffate Associated Press ture. Magaalaan guddittiin Itoophiyaa irreechaa keessummeessite kan jee ammaas Afrikaan Niiwsiidha. Miidiyaan kun gabaasa isaatiin sabni guddichi halluu gurraacha, diimaa fi adiidhaan faayame ayyaanicha kabajaa oole jee. Miidiyaan guddichi British Broadcast Corporate BBC'n marsareetii isaarratti Oromoonni Itoophiyaanotaa ayyaana galateeffannaa kabajan jechuudhaan baasee jira. BBC'n suuraalee kabaja ayyaanichaa agarsiisan baay'eedhaas maxxanse. Ajaans Frans Pires hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo dubbisuudhaan oduu maxxanseen ayyaanichi Finfinneetti kabajamuun Oromoodhaaf injifannoo guddaadha jedhe. CGTN, Aljazeeraa fi Sabaa Himaaleen biroo gurguddoon ayyaana irreechaa bara kanaatiif uwwisa bal'aa laataniiti jiran.